Ashamaa akkam jirtu maatiin keenya bakka jirtanitti nageenyi keenya isaan qaqqabu jecha guyyaa har'aa jechoota jajjaboo hayyootaa qabannee isin dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti subscribe, share, like, comment gochuun akka nu wajjin taatan isiniin jenna. Turtii gaarii. Namni obsa qabu ganama cirracha nyaatee galgala aannan dhuga. Bishaan guutee fi nama quufe dhaabadhuu dabarsi. Walitti dhufeenya nama waliin qabdu irra caalaatti cimsuudhaaf cimi. Jabaataa fi namaan walii galaa ta'i. Beekaa kan si jechisiisu dubbisuu kee osoo hin taane kan dubbiste yaadachuu keedha. Yeroo hundaa ofirratti amanamummaa qabaadhu. Galma ga'umsi fedhii keetii kan madaalamu milkaa'ina keetiin kanneen biroo jiraachuu yoo danda'anidha. Kan koo qofa fudhu dhaga'i kan siin jedhu doofa siin jedha. Kanaaf hubachiisii biraa fagaadhu malee wal hin mormin. Seenaa kaleessa raawwattee fi dogongora kan dubbisu xiiqii sammuu keeti. Namni hundi qabaachuu kan barbaadu maqaa gaariidha. Hiriyyummaa burqaa bishaanii maddi isaa kan hin beekamnedha. Hiriyyaan yeroo rakkoo fi dararaa humna. Hiriyyaan dhugaa yeroo dukkanaa ifadha. Hiriyyaan dhugaa madda gammachuuti. Hiriyyaaf kan dhukkubsatuu fi ofirra nama hiriyyaaf yaadu ta'e. Hiriyyaan dhugaa daawwitiidha. Rakkoo kee kan qooddatu waan ta'eef sirraa hin fagaatin. Jecha caalaatti kan dubbatu gochaadha. Nama jalaa dhiisuun salphaadha. Sammuu ofii jalaa miliquun garuu ulfaataadha. Maalummaa ofii cimsanii beekuun gaarummaa loogii hin qabnedha. Onnee kee qulqulluu godhi. Maaliif jennaan foddaa ittiin alaa galtu waan ta'eef. Gorsa xinnoo kana hubadhu. Namaaf jettee yeroo kee hin gubiin. Jaallatamuufis ta'e jaallachuuf jettee hin rakkatiin. Kan maalummaa kee beeku si jaallata. Waan gaarii gootu hunda ilma namaarraa hin eeggatiin. Waaqarraa galata argatta. Nama tokko jaallattee yoo dhabde itti hin gaddiin. Maaliifuu uumaan nama sana akka inni siif hin taaneef waan beeku sirraa qabe. Jaalalli dhugaa dhoksaa, gaabbii, jibba, waltuffii, wal komii hin qabu. Walitti mufachuu yoo jiraates walirraa fagaachuu hin qabu. Jaalalli dhugaa. Jaalalli dhugaa onnee qulqulluu barbaada. Hiriyyaan gantuun waa sadii fakkaatti. Qoree bishaan keessaa, bofa marga keessaa, summii midhaan keessaati. Wanna ta'eef kanarraa of eegguu hin dagatiin. Hiriyyaan dhugaa waa sagali. Garuu salgan san bakka 90 siif ga'u. Abdii, obsa, gorsa, qajeelchaa karaa, daawwaa sammuu, hirkoo guyyaa rakkoo, galma gahinsa kaayyoo keetii, jajjabeessaa hojii keetii, gorfataa karaa guddinaa siif ta'a hiriyyaan dhugaa. Hiriyyaa sobduu mannaa diina dhugaa wayya. Maaliif seete diina akka diinaatti beektee irraa fagaatta. Garuu hiriyyaan gadheen si fakkaatte si miiti, si nyaatti. Kaayyoon hiriyyaa gadhee jireenya kee balleessite namaa gadi si taasisuu, agartuu kee jaamsitee ija kee balleessuu, miilla kee mummurte tarkaanfii si dhorkuu, harka kee si hiite hojiirraa si hambisuu, sammuu kee maraachite baaftee si salphisuu, fuudhaaf heeruma dhorkite manatti si hambisuu, uummata keessatti maqaa kee xiqqeessuudha hiriyyaan sobduu bu'aa isheen siif buustu. Kanaaf of eeguu hin dagatiin ammallee. Hiriyyaan dhugaa hoo karaa hamtuu irraa si gorsee karaa qajeeltu siif hawwa. Yoo gaarii hojjette gammachuu siif qaba. Yoo ati rakkatte si wajjin cinqama. Bakka ati hin jirretti toltuu kee haasawa. Utubaa siif ta'e mana siif ijaara. Ol fuudhee si baate tabbarra si dhaaba. Kabaja siif laate maqaa kee ol qaba. Gammachuu kee gammadee gadditu si wajjin gadda. Dhibee kee hundumaaf qoricha siif ta'a. Umurii isaa guutuu si faana bu'ee ba'a. Kan inni gammadu gammachuu keetiin. Kanaaf hiriyyaa akkasii yoo qabaatte seeraan qabadhu. Furtuu jireenya keedhaati. Hin qabdu yoo ta'e garuu hiriyyaa akkasii siifis anaafis uumaan nuuf haa heeru, nuuf haa kennu. Yeroo keessaniif galanni koo guddaadha. Galatooma. Subscribe, share, like, comment gochuun nu deeggaruu hin dagatiinaa. Qophii gara biraa galgala keessa haga deebinutti oolmaa gaarii. Gobileho, gobileho.